Alhamdulillah. Assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Warri soomanaa masgida Hiraa jirra. Masgidni ani amata jechuun yeroo sadi darsii hurna boodaa irraa kenne masgida kana. Baatii takka ta Ramadaanaa guutuu seenaa Uswa lilcaalamiin, kitaabaa seenaa Uswa lilcaalamiin ji'u baatii takka guutuu Ramadaana asi baranne. San booda yeroo lama baranallee dabalatee itti barsaa jiru masgiida kana, masgiida Hiraa'aati. Masgiidni kuni naannawa Saabbiyaan naannoo sanii argama. Waan har'a salaamtaa isiniin jenneef, bakki kuni bakka wudu'a masgida kanaati. Gaafa duraa bakka san ture. Amma koreen haarawni waan kana muuxachiiftee masgida wajji wal fakkaatu qaba jedhanii bakka san irraa bifa bareedaa ammayyaa kanaan jaaramaa jira. Wanni kun akka laalan xiqqaa kanaami, gama duubatinis ka dubartii jira. Wanni isaa kun hundi ganaa shaklaa kana uffatee dachiin tun hundi wal qabachuusi dirqama ta'a. Kana wajji wal qabatee hojiin akkuma isin agartan hojjetamaa jira. Amma wanni feene guyyaa sadeen Ramadaanaa kana kheyrii adda addaa dalagaa jira hawaasni keenya. Kheyrii bareedduu adda addaa hojjetaa jira. Tanallee itti daballee bakka wudu'aa tana keessa namni tokko yoo teessoo tana tolche, katti aanus san tolche, katti aanus san tolche, teessoon tuni waan as jiru kana laaftumatti finna jechuudha. Yoo immoo warra masgiida irra dhiifne, warri waan kana jaare humni isaa dadhabee jira amma. Yeroo dheeraa masgiida akkana fakkaatu hawaasa kanaatu jaare. Kanaafuu amma wanni deemnuuf moggaa deddeemuun hiikkaan qabu, waan kanarraa akka qooda fudhannu. Namoonni biyya keessa jirtanis, namoonni biyya alaa jirtanis, namni sagaleen tun isin bira geesse guyyaa sadeen kana keessatti masgida Hiraa'aatiif bakka wudu'aa bareedduu tana itti haa sharraknu. Wanni kun eegalamee deemaa jira. Naafi ati jalaa hafnullee inni numa dhuma. Shakkii takka malee dhuma. Haa ta'u, hulaa kheyrii takka banuuf edanaa fi boru galgala, iftaan galgala yoo Rabbi fedhe, guyyaa hanga kana keessatti kheyrii tanarraa akka qooda fudhannu wal biraan gayaadha, waan kanarraa qooda fudhaa jechuudha wanni dabarsuu barbaade. Wanni bakka kana keenyu shaklaan tokkichi kuni shaklaa firiin takka, shaklaa firii takka naa kennu. Shaklaan firiin takkittiin tuni eenuma taate fidi, wama garte fidi. Shaklaa firii takkittii tana as keessa kaayatu jechuun, asirra dhaabi sheekh. Shaklaa firii takkittii tana as keessa kaayatu jechuun waan laafaame. Namni shaklaa tokkicha kana ni dadhaba jedhee yaadu yoo niyyaan duute malee. Shaklaa akkanaa namni 100 shaklaa 100 akkanaa yoo fide dachii tana waliin geenye jechuudha. Karaa gabaabaan jechuudha. Yoo kanaa ol arjoomte an sin dhoorgu, ammoo shaklaa tokkoon yoo dhugaa dadhabde kanaan sharrakuu akka hin dadhabne dhaamsaa isinii dabarsuu barbaada. Sadaqaa haftuu taate qabadhu boonee kuma sosso'a maallaqa barbaadutti kanaa'uu kan cabse. Ka dubartootaatis as booda jira. Warri dubartoota illee qajeellotti ilaala. Masgiinni Hiraa'a dhiira qofaami. Ka dubartoota illee waliin tolchaa jira. Hoonoo ka dubartootaa bakka ajaa'ibaati'u. Hin eegallee boo kana dura? Shaklaan isaa ganaadha. Dubartiin awoo dubartoonni nurra laaluun oolan keenyan eegalamne jedhan yaabbalee akkam goona doo. Honoo kunis bakka wudu'a dubartiiti. Akkuma sanitti bareeffamuu deema. Gubbaan isaa kuni ni cufama. Qorqorroo Adaamaa jabduudhaan cufama. Sibiilli bakka kana dhaabbatulleen sibiila darajaa isaa eeggatee wanni dachiin kun hundi wal qabatee sanii wajji wal qabatee bareeduu deema. Gubbaan isaa uwwifama, maallaqa guddaa fedha. Kanaafuu hundi keessanuu bakka jirtanirraa waan kanarraa akka qooda fudhannu, kunoo koreen warra na wajji jiru kana. Koree warra haarawa gamana kottu dura haarawa masgida kanaaf godhamte akkaawuntii qaba jarri kuni. Akkaawuntii isaanii tana Akkaawuntiin kan majlisaa ka masgidaa. Akkaawuntii masgidaatu jira, garagalchee akka qara'uun ta'utti. Akkaawuntiin isaanii aljaboo kaduraa kun baankii tan mee qareef nam tokko. Oromiyaa. Qoy qoy qoy. Maayikii kana akka haasii qabadhu. Qara'ee. Haa, bismillaahi rahmaan rahiim. Akkaawuntiin kun Alaa inni itti qaruus rakkoon qaba. Akkaawuntiin lama asirra jira. Afuri. Lamaan sana akkanatti. Hin dalagu haji. Aktiivii miti. Ati amma akkana ibsi amma gabaabaan. CB dhaa fi Hawaashi jechuudha asirra jiru. Ammarra gadi qajeelchuutti. Kunoo lameen kana jechuudha Hawaashii Itoophiyaa fi Nigdi Baank. Itoophiyaa Nigdi Baank jedhama. Tun immoo Hawaash Baank. Kun ammoo Tun immoo Raammis Baank. Raammis Baank. Raammis maaliif boodarra gootan? Silaa dura ta'uu qaba. Durarra ta'uu qaba. Barreeffamaati. Sanumaan abban immoo. Inshallah. Asirratti ergaa baay'inaan. Baay'inaan Raammis. Kunoo akkaawuntiin kana daqiiqaa amma isin dubbisurra shaklaa tokko. Akkana. Bakka tana bareechuudhaaf yoo waan biroo dadhabne shaklaa reefu an ol qabe san guddaa san isa tokko namni dadhabu hin jiru yoo cubbuu taate malee, anilleen kana isin wajji jira, anillee ni dandaya inshaallahu ta'ala. Ummata kana wajji dhaabbannee waan kana haa bareechinu. Guyyaa sadeen kana keessatti waan kana uwwifnee bareeda akka hawaasaaf kenninu hawwiin isaanilleen sani. Namni waa dubbatuu fedhu isin keessaa yoo jiraate gama jecha. gubbaatti illee ni qabna. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. خيرين تكون قبدو ما شاء الله، خيرين تكون قبدو، خيري xiqqoo tanarraa akka qooddatan jee sheeni maasha Allah gabaasa kan isinii godhee jira. Isinis ummata keenya jaalatamaa, ummata qaalii, ummata hoggaanii fi gartee islaamni lallabate yeroo hunda bira dhaabbachuudhaan beekamu, rabbi jazaa isinii haa kafalu. Wanni asirra dalaguu deemnu kun akkuma amma isheen isin garsiise kanatti jalqabarraa kaasee hanga ammaatti dalagamaa jira. Ammoo wanni itti fufuu deemu bakka tana gubbatti qorqorroo meegaa jedhamtu ta Adaamaadha. Santos gubbaa kaa'amuu deema, qorqorroo maskiida kanaa wajji wal fakkaattu. Birkaan kun birkaa maskiida kanaa wajji wal fakkaatu ta'uu qaba kan jiruuni lafaa kaanee waan kana eegalle. Alhamdulillahi, ammaas rabbiin akkuma gartee bitaa fi mirgarraan uumetti dubartiidhaa fi dhiiraafis jennee lachuutu eegallee jirra. Kun akka agartan kanatti yoo kam xiqqaate gara qarshii 500,000 olii nu barbaachisa. Waan kana fixuudhaaf arma gubbaas waan dalagamuu jira. Deebinee ammas ala kanallee waan dalagamuu jira. Mooraan isaa mooraa dallee maskiida kanaa wajji wal fakkaatu ta'uudha qabdi. Waan jiru irraa kan ka'eeni deemaa jirra. Jazaakumullahu khayran, yaadaan kanaan ibsachuu fedhe, galatooma. Afaan Amaariffaatiin haasa'u. Afaan Oromoo. Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Baabaan keenya Sheekh Amin Ibroodhaa dubbatee jira. Ulamaa'iin hayyuun waan dubbate haa nuti wallaalaan dubbachuudhaaf xiqqashoo nutti ulfaata. Akkuma beekamutti masgiidni kun masgiida Hiiraa Dirree Dhawaa Sabaattenyaatti argama jechuudha. Akkuma beekamutti masgiida kun nutis kooree haaree baatii 2 eega mudamnee kooree hojii eegalee jechuudha. Baatii takka keessatti amma birkaalee lameen kana ka dubartootaatii fi ka dhiiraa kana eegalle. Akkuma beekamutti masgiida kana keessatti misooma waa hedduudhaatu nurraa hanqata. Masgiidni agartan kun fooqii G+3 dha jechuudha. Hawaasni ka magaalaa Dirree Dhawaatis hundinuu masgiida kana xiqqaa guddaan waan qaburraa, hedduu waan qaburraa akkasitti aarsaa kafalee masgiida kana akkasitti jaaree jechuudha. Kanaafuu nutilleen amma wanni nurraa hanqatu akkuma beekamutti, akkuma obboleessa kiyya dubbatetti, masgiida keenya kanaa wajjin birkaan kun birkaan duraan jiru, birkaa gamas jiru, birkaan kun hedduu hin deemu. Nutis birkaa masgiida kanaa wajji deemu jaarra jennee akkasitti kooree wajjin, imaama wajjin kaanee, akkasumatti baabaa keenya Sheekh Amin Ibroo isaa wajjin wal mari'annee inninis akkasitti waan kana wajji eegallee jechuudha. Kanaafuu jechuudha ammas karaa alaatti illee ni baana. Dalleenii masgidaatis masgida kanaa wajjin waan hin deemne jecha tokkoffaa dalleessanii, lammadaas birkaalee kana jechuudha. Sadaffaallee ni jira. Masgidni kun G+3 dha. Gubbaa isaatti gizee roobni roobe akkasumatti karaa masgidaa seenaa jechuudha. Bishaan akkasii karaa masgidaa waan nurraa seenu jecha hawaasni keenya kan live kana dhageessan, addunyaarra jirtan, kan Awurooppaas, kan Eeshiyaatis, kan biyyoota Arabaa jirtan hundi keessanuu jazaan keessan jannata rabbirraa harkattanii masgida kana kan masgida keenya walumaan qabna. Kanaafuu xiqqaa qabdanirraa akka masgida kana nu cinaa dhaabbattan barbaannaa jechuudha. Maaliif masgidni kun gizee tolee birkaan kunis tolee nutilleen akka kooree masgidaatti baatii 3 nuu kenname jechuudha. Kanaafuu baatii sadeen kana keessatti waan kana tolchinee dhaloota dhufuufillee waan kana akka dhaalchisnuudha nutilleen akka koroora qabanneetti jechuudha. Kanaafuu hawaasni keenya kan addunyaa jirtan waan kana akka nu cinaa dhaabbattan jechuun barbaada. Galatooma. Waliin taanee masgida Hiraa haa gargaaru, dubbii gabaabaa nama. Masgida achi deebina hoo karaa reefu irraa dhufe sana. Gubballeen baanu gubbaan amma dubbii jabaan kanuma wal fakkaataadha. Dhaabbu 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 dubbiin hin facaasin aboo. Asiin bishaan isaa ba'uu deema. Hojii xumuramaa jiru kana itti sharraknee haa wajji xumurruu jenna gabaabduun amma. Hojii hojjetamaa jiru kana itti sharraknee koree tana bira dhaabbannee wajji haa xumurruun dhaamsa keenya. Akkaawuntii reefu isinii kennin irratti akka gaariitti itti jabaadhaa, tilifoonallee irratti isinii maxxansuu ni danda'ama. Booda yoo Rabbi fedhe yoo kallattiin qunnamuu feetanis tilifoona achirra isinii maxxansina.